Uummanni keenya naannoo sanii buqqa'ee gara gammoojjiitti gala. Suniyyuu gammoojjii saniyyuu akka filannootti hin keenyeef hin tolchineef. Haga bara 2017tti dirqama qaata jedhanii waa'ee badda kun maaliif waa'een abbootii teennaa lubbuun obboleeyyan teennaa badda keessa jiraattu maaliif jeedalaa gattaate? Uummanni keenya jeedala sanii waliin utuu uummanni kun aangootti hin dhufin waggaa dheeraadhaaf jeedala san waliin jiraataa turan. Maybe jeedala turu uummata keenya naannoo sanitti sun dura. Atillee waan kanarra waan dubbatu uumaa baay'een argine, garuu haga 2017 dhumarratti uummanni sun akka achi buqqa'u yoo xiqqaate hiriira qofa keessa abbaa warraa 600 ta'a. Aanaa adaabbaa yoo itti dabalate gara 1000 ta'a. Namni abbaa warraa 1000 kun ijoollee baay'ee of jalaa qaba. Kana maal gochuu dandeenya? Akkamitti sagalee uummanni kunniin nu ta'uu dandeenye? Baale baaleedha. Visit Oromiyaa maali baalee mul'isan. Wanti itti deddeebi'anii mul'isuuf uummata keenya nyaachuudhaaf. Fakkeenyaaf, nama achi dhalate, nama jeedala sanii waliin maybe hoolaa taanariyaatiin guddate. Kanaafuu waa'ee kana sarara diimaadhaan akka nu barreessitee sirriitti miidiyaan illee irra nu dubbatu barbaanna. Uummanni keenya qorra baddaa san keessaa ka'ee halkan takka buluu hin danda'u. Holota 500,000 nama qabu jira. Kanaafuu waa'een kun sirriitti sirriitti irraa kan nu dubbatu si barbaanna. Yoo barbaachisaa ta'e hiriira bilbiltee gaafachuu dandeetta. Aanotii adaabbaa daarii baddaa jiran gaafachuu dandeetta. Galatoomii, waan kana sirriin nu qabadhu, adaraa si ta'u siin jedha. Waa'een uummata baddaa baale. Galatooma. Yaadadhu. Sanii as waa'ee keessa turre. Yoo wannummaan jabduu dhufte malee hafuu hin danda'u. Waanuma garuu yaadadhu, yoo na yaadachiifte qofatti, yoo na yaadachiifte waliin haasa'uu dandeenya. Maaliif akkana ta'e gammaa yaadadhu gaafa duraa namoota biraa ergine. Rakkoo hawaasa gidduutti asitti uumame kan jedhamu wanti tokko beekuu qabdan maal seeta. Waldaa hawaasaa hoogganuun biyya hoogganuu irra ulfaata, beekta. Akkamitti jaa? Gaafa biyya hooggantu waa lama harkaa qabda. Ulee harkaa qabda, shankooraa harkaa qabda. Garii shankooraan sossobda, kan irraa gadi ba'e uleen kanatti ulee jechuun tumte osoo hin ta'in seera qabdaa jechuun hidhuu dandeessa, maal gochuu dandeessa, gibira waa hedduu. Namni hawaasa hoogganu keessattuu biyya alaa kana keessatti mindaa qabu, waan isinii kennu qabu, gibira isin kaa'u qabu, buusillee isinumaa fedhii keessaniin godhaa. Waan amma isin keessa turtan kana hawaasni asii kun haaraya. Hawaasni isin dura ture Yurooppii kan duraa Berliin ijaarame fakkaata. Ameerikaatti immoo probably DC takka Minnesota. Rakkoolee amma isin jettan kana hawaasni hundi keessuma darbe. Haga wal siileessee, wal siileessee, wal siileessee, wal siileessee akka gaarii wal seenutti. Wan qabxiin takka keessattuu isin dargaggoonni, hawaasni waliigalaa warra filattanii dura keessan kana to'achuun, jala deemtanii gargaaruun barbaachisaadha. Garuu immoo isaan akkuma keessatti dalagaa qaban, mindaan qabatanii dalagaa qaban, ijoollee qaban. Kun gama lamatti ilaalamuu qaba. Walitti gaafatamummaa hawaasaa qabdan fudhattan, yoo yeroo uummata tajaajiluudhaaf yeroo isin bakka kaa'uu dandeessan hin jiraanne, fakkeenya yoo ijoollee xiqqoo qabaattan takka yoo dalagaa haaraa keenya nyaattan, dirqama ba'uu barba hin dandeenye fudhatina. Yoo fudhattanis yoo isin ulfaate ofirraa kaaya. Tokko kana. Lammaffaa, miseensonni hawaasaa immoo walii beekaa, hogganoota keessanii beekaa, yeroo kennaa, gorsaa, tumsaa, gargaaraa. Yeroo hedduu wanni argu maaliif biyya alaa kana yeroo dheeraa ture. Namni hedduun xiqqaadha fedha. Practically waan lafaa nuti wanni dalagan godhu. Fakkeenya, galma argatanii sagantaa tokko qopheessanii eeguun waan mashaqqaa guddaa mataa nama dhufu. Kanaaf gargaara. Kana goone hedduu irra mee akkamiin si gargaara yoo kana godhe hoo. Fakkeenya, waan galmaan barama jettee kana qumaa qaba. Waan gaarii goote amma ijoollee sana. Maaliif galma turaa kan ijaaranne hin jaalanne jedhanii boo'uurra hin jaalanne jedhanii nama erga. Galmi kun xiqqaadhaa maal jennaan haya jarri waan arge qaba ta'e isin immoo kasan irra wayyaa fidaa jee. Ni didan. Kunoo galma kana argannee jechuudha. Wal dorgommiin akkanaa bareedaadha laala. Abaluma takka hin goone, abalu sirrii hin goone jechuurra, abalu sirrii goone, karaan sirrii kana jedhanii immoo qabatamaa dalaganii mul'isuun gaariidha. Akkanumatti rakkoon tokko hawaasa Faransaay keessa jiru, hawaasa nama hedduu sirrii irra jiru. Namni hedduun waggaa bishaan irraanii gara adda addaatiin dhufe, Xaaliyaan maal seenee gara Ingiliz deemuudhaaf, gara adda addaa deemu waan adda darbu namni hedduun jiru. Kunis waan dhufuu qaba. Kan hogganoota keessa wajjin wal agarra, ni mari'anna. Kun kana laayee maaltu deemu jira kan jiru ijaara, hawaasa ijaara, sirri ijaara. Garuu immoo hamilee isin bu'in, rakkoon keessa qofaa miti. Hawaasni amma jajjabaa jedhamee Kanadaa jiru, Ameerikaa jiru, kan bakka adda addaa jiru. Jarma kana gaafa dura dhufu akkoo reega duratti ture isaan bara ibidda dura oofan turan. Qubsumaan maaliin amma eegata baay'ee kan jedhanii jarma sun. Yeroo duraa tiktookii 14 or 15 gaafa dhaqee rabshaa ture. Bakka wal jeequu san ture. Wal sirreessan, wal nyaatan, waqti gaarii wal seenan. Ijarraa walii beekan amma. Maaliifi hubatanii jira. Kanaafuu isinis hedduu don't be discouraged. Garaagarummaa akkasii kan jiraachuu isiiti. Gaaffilee duraa dhimma Oromiyaatii fi dhimma Itoophiyaa kaafama. Gaaffii kun bara osoo isin dhalatte qabsoo wajjin dhalatte. Sababaas qabdi. Fakkeenyaaf, qabsaa'onni keenya sochii akka tolootii fi sochii baadii booda gara Somaaliyaa deemanii qabsoo jedhamu deemuudhaaf gara Adan, Yaman hoggaa dhaqan, Elema fa'aa, Jaarraa fa'aa, Hussein Suraa fa'aa achitti falli guddaa godhan. Falli godhan maali? Maqaa Itoophiyaatiin yoo sochoonee immoo maqaa Oromoo Oromiyaatiin yoo sochoonee wayyaa jira. Sababa lamaan amala barsiisummaatiin qabaa akka hubattanii gaabii kaafu wanni irraa kaatu jira. Yeroo san maaltu ture? Maqaa Oromoo sochoone, maqaa Itoophiyaa sochoone rakkoo qabu. Maqaa Oromoo yoo sochoone, yeroo sanitti ollaan adda addaa fedhii adda addaa waan qabuuf diina ta'e dummeessaa waan jedhamutu. Warri maqaa Oromoo socho'uun rakkoo qabu warri Warri maqaa Itoophiyaan socho'uun rakkoo qabu immoo maqaa Itoophiyaan immoo kan socho'u taane saba kan dammeessuu hin dandeessu. Falmaa guddaatu Aden keessa godhame. Falmaan tun Finfinnee dhuftee Baaroo Saabaa biratti marii guddaa irra godhamee, waggaa akeekii Adda Bilisummaa Oromoo, Adda Bilisummaa Oromoo san dura adeemsifamuu ture ta'uu gaafa barreeffatan kitaaba keessatti hidhatanii gaafii hiree murteeffannaa, self determination kan jedhu waliif suuqanii jechuudha. Wanni Oromiyaa Itoophiyaa waan adda adda ta'uu miti. Amma bakka amma jiru irratti sanii as baay'ee deemee hedduu deeme. Bakka amma jiru irraa maaltu gaariidha? An waan danda'amu hin danda'amne miti kan inni jettee. Wanni nuti hin dandeenye hin jiru. Kan inni hin dandeenye. Waan dandeesse qofaaf waan gootu immoo, fakkeenyaaf, amma kana kaasee lafaan dha'uu hin danda'a. Hin danda'ama. Kana kaasee lafaan dha'uu kompiitara kana lafaan dha'a. Bishaan kana gannaqa, jaarsa kanaan dhaabaa. Oromiyaa adda baasuu ni danda'a. Sanboota ni fayyadamna moo ni miidhamna? Uummanni kun nu bara alaabaa isaa taatu, maqaa isaa taatu akka aasxaatti fayyadamna malees there are objectives akka reefu jette, quality of life, namni keenya hiyyummaa bara baraa keessaa akka bahu, hacuuccaa bara baraa keessaa akka bahu, lola bara baraa keessaa akka bahu. Nu bara Itoophiyaa irratti nu fincillee Itoophiyaa haraam waan taateef takka waan nama jibiisu miti. Maqaa isiitiin waan dura godhamu diinneeti. Amma adda bahuun Oromoo hin fayyadu jechuudha. Hin fayyadu jedhama. Maaliifi? Mana ijaarame diiguun keessattuu zamana kana keessatti hedduu ulfaata. Hanga feetee xiqqaan jiraattu, hanga feetee rakkoon jiraattu, wal danda'anii, wal sossobanii, wal sukkuumanii sirreessuudhaatu durillee gaarii. Gama diinagdeetiinis itti yaadee itti beekan. Dhimma jaalalaa, dhimma danda'uuti miti. Ilmaan kiyyaaf, ilmaan keessaniif. Zamana keenyaan amma 20, 30, 40, 50, amma 100 harkaa. Mootummaan wajji jiruufis kamtu gaarii jennee hoggaa ilaalle, kamtu irra gaarii? Miidhaa mootummaa Itoophiyaa kan sabaaf sablammoota miidhu osoo hin ta'in kan sabaaf sablammoota tajaajilu. Mootummaan Itoophiyaa kan saba tokko fi qabdee kaan achi qabdu osoo hin ta'in kan saboota hunda haqa eegee fi wal qixxummaaf wal kabaajaadhaan jiraachisu. Mootummaan Itoophiyaa kan nama saamtu osoo hin taane kan gibira sirnaan guurtee uummata tajaajila uummataa irra oolchitu. Sirna federaalaa hayi saboota uummatoota itti kabajame ijaaruutu materialii nu fayyada. Ni dandeenya immoo. Amma faa rakkoodha, amma gaafiin amma faa rakkoodha. Kanaaf waliin wayyu sirna bulchiinsaa jijjiiraa, adeemsa jijjiiraa, haqa keenyaas eeggachaa, haqa ormaatiis ifirraa eegaa deemutu irra gaariidha. Ka waa'ee uummata Baalee kakaafte xiqqoo gurraa qabaa, guutuutti odeeffannoo hin qabu. Akkana fakkaatutti paartii eeguudhaaf wanni akkasii godhama. Guyyaa 3-4 dura waa barreessee ture akkaataa seeraan kan dhaggeeffadhaa kan sirriitti. Maaliif jarri ammaa kun bilxiginnaan tuni abuse godhu jirti. Mootummaan tokko nama dhuunfaas haa ta'u uummata tokko lafarraa karaa ittiin kaasuu danda'u jira. Seeraa jira. Eminent domain jedhama. Iddoon takka lafti sun tajaajila misooma walooti. Misooma bu'uuraatiif yoo barbaadamu taate. Fakkeenyaaf mana barnootaati, hospitaala, daandiidhaaf yoo barbaadamu taate, nama dhuunfaas haa taatu garee safara tokko kaasuu danda'a. Kun garuu adeemsa qaba. Fakkeenyaaf ka paartiinis paartii uummataa waan taateef bineeyyiin biqiltuu achi keessa jiru yoo bala akka saaxilaman taate kaasuudhaaf seerri ni hayyama. Seerri garuu adeemsa qaba, beektan. Tokko, uummata wajjin mari'atanii amansiisuu barbaachisa. Tokko. Lammaffaa, beenyaa hoggaa jennu shilingii sumanii nama kaffalame kanaa miti. Qabeenyi, muyni, midhaan, wanti achirra jiru hundi lakkaa'amee gabaa ammaatiin shallagamee boroo maal bu'aa buusuu danda'a jedhamus tilmaamamee beenyaan kennama. Lammaffaa, jarjarsu osoo hin taane yeroo kennanii fi uummanni sun kafacaafate akka irraa hammatu gochuu barbaada. Sadaffaa, lafaa fi tajaajila saniin madaalawaa haala qilleensaatii fi ni gara haala qilleensaa uummata sanii wal fakkaatu bakka buusuu fi barbaachisaa jechuudha. Duuchaa dhumatti waa mormuunis hin ta'u. Paartiin sun keenya. Paartiin sun turuun Baaleef gaarii, Oromiyaaf gaarii, Itoophiyaan gaarii. Bineensi achi keessa jiru sun tiifamuun gaarii. Ammoo uummanni achi jiru sunis jireenyi isaa naannoo sanirra aayyoo baaboo abaaboo isaatirraa kaasee, xaraa booddee abaaboo irraa kaasee achi ture. Mariifamuu, amansiifamuu, beenyaan madaalawaan kennamuu fi sanboota immoo lafti wal gitu. Fakkeenyaaf naannoo Riiraa jettee fakkaata. Naannoon Riiraa fuutee madda olaa buloo buute namni sun jiraachuu hin danda'u. Kun rooba keessaa lafa baddaati. Maddi olaa immoo lafa gammoojjiiti. Uummanni kun madaquu irratti isa rakkisa. So lafa madaalawaa kennuu fi kan ammoo uummata qajeelfamaa gubbaa dhufe jedhanii qajeelfamni Rabbi irraa bu'e, mangisti irraa bu'e, mangisti Rabbii miti. Mangistiin mootummaa maal goote hoggaa waan tokko yaadde uummata gabbuute akkasuma amma haasofnu kanatti. Wal dura teenye ati na komatta, an deebii sii kenna, uummanni kun dhaggeeffatu takkaalee jira, wal amansiisuu danda'u qaba. Erga wal amansiifne booda haya beenyaa hoo an akka hoogganaa biyyaatti anaan kan sii murteessuu qaba. Tokko, seerri jiraachuu qaba. Lammaffaa, manguddoo biyyaa, ogeeyyota diinagdeedhaa waliin fidanii waliin mari'atanii. Wal amansiisanii bifa saniin deemamuu qaba. So odeeffannoo gaa waan hin qabneef achi bulee barra dhaqee hiriira keessa bulee raafuu sanii nyaadde haala sanii dhuge is amazingly beautiful. Naannoon sun laal an akka kiyyatti amma osoo mootummaa ta'ee baddaa Baale irratti qonnaa isaa deemuu qaba. Nama ogeessa bishaanii teekinooloojii tokkoon dubbisaa ture yoo kana waan ajaa'ibaa ta'e gara dalloo kanarraa kaasi, Harargee Bahaa gama tokko kaasi, naannoo Somaalee kaasi, Somaaliyaa guututti bishaan lafa jalaa fi lafa gubbaa yaa'u ka gaalaa fi namni dhugu ka biqiltuun ittiin biqiltu hundi gaara Baalee keessaa bahe. Sani beeku ture. Adaduma qonnaa fi dheedhii gaara Baalee irratti hammaataa deemuun bishaan yookiin gara nama miliyoona 200 dhiyaatu si akkasii yookiin jiru gara miliyoona 80 80 million kan jedhan fakkaatan biyya yaadatu. Bishaan gaara isin keessaa dhuftan kanarratti hirkataadha jechuudha. Baala gaara Baalee kunuunsuun abbaa fedhaa kunuunsu. Baala gaara Baalee kunuunsuun ummata riiraa qofa osoo hin ta'in achii hanga Somaaleetti nu gargaara, ummata keenya jechuun hundi. Kana godhuudhaaf garuu ummata riiraa dhabamsiisanii miti, ummata riiraatiis ummata sanii gad jirus bineensa achi keessa jirus kunuunsuudha barbaachisaa. Qaamni haasa'e bal'inatti. Qabsoo fuutanii jara kennitan eeni kennine. Nu harkaa isin fuune, nu harkaa isin bunne, teenyeetuma itti yaadneetuma OPDO kennine qabsoo. Maaliif beektu? Kan wayya? Maaliif beektu? Akka ta'a yoo dhaban akkuma hin taane sana akka taatu godhan. Gaafanitti tokkoffaa haalli jijjiiramaa saffisaan dhufe. Nuti fi qeerroon jaarraa siyaasaa ture. Hiriyaa koo kabajuu hin qabu. Jaarmoonni siyaasaa bakkeetti uffata. Wayyaanee akka jijjiirama harkaa fuudhuu mana dandeenya ture. Garuu harkaa fuudhee jaarraa 500 500 qoodamee ture. Uummata keenya kana garaa qoodanii wal jijjiiran jedhee sodaanne oo. Jallatus ati koo waa keessa jiru yeroo kanatti yeroo rakkaan uumame. Garuu waan nuti gaafa beekne lammaa lalaate. Kan akka jeneraal Orbeen agartee. OPDO galu murtiiti. OPDO galu murtiiti. Tribal hunda fudhati. Ifatti lafti maali ture wayyaa isaadha. Ifatti waliin haasa'aa ture. Asitti qophii akka OPDO haalaan nu godhu deemtu kana jettee. Haalaan wanta isa illee haasa'aa ture. Garuu warra ni tajaajilan kee ijarra kaa'ee ture. Ogaa tokko ati karoora ganama kaatee bakka sanaan kana eessa guyyaa kana immoo keessatti waan bitu qaba jechuudha. Kanaaf san dhufe. Badii kaleessaa akka hin deebine. Qophaa badii kaleessaa irraa ni barata. Lammaffaa kalee harri kaleessaa ni beeku. Harri kaleessaa miti. Amma jaa kanatti hanga cafaqamnee hanga dhiitamne. Nuti sooruma lafa dhaabaa deemaa turre hanga saboota akka lafa turre waan dalagne jechuudha. Wanni barbaanne guutuutti illee deemuu baannu tarkaanfii lama duuba dura deemne, tarkaanfii sadii dura deemne, lama duuba deebine, tarkaanfii takka yeroo barnuma jirra ammas. So wantoonni hojjetaman hedduu jiru. Wantoota adeemsa waggoota 5 6nii kana keessatti utuu adeemee alaala waan haasaa turre 2018 2019 ifatti bara. Irra caalaa bariisuu mallee nu daran. Aboo qaandichi ta'u jennaan aboo usnaan jettanii dhufte gamaan ta'a. Amma immoo aboo inni ta'u kan usnaan jechuu na barbaadu jira. So sun akkasitti taate. Amma booda immoo arriinis dhufte. Isinis amma bidda nyaattan gaabii hedduu kaaftan. Kanarra waliin bararaan karoora hin qabna, hin qabna. Karoora akkana sitti fufeetanii hin himnu karoora. Wanni baranna keessaa takka maal beekaa? Waan boru kalamu deemu baranii nu abadan. Ni akeeyna ka qalbii qabu maal? Garuu karoora ni qabna. 2015, 2014, duuba deebi 2009. 10. Gaafaan kitaaba jiisaa afaan Oromoo diigee gandarraan deemee boo jara kanaaf waa qawwee nu barbaachisu taankii isaanii humna uummataatiif garagalcha gaafa jedhu boo kun fayyaa qabu boo kun qeesii hidhate naan jechuu turan dura. But we studied, we planned. Gargara bar gaafas theory qofa beekna. Alee ejjaatii ture amma gaafa Itoophiyaa fagoo irra deebi'ee karaa itti baafne. Har'a biyya gallee bira dhaynee qaqqabannee ilaalle keessa seennee macaroosii keessa waan keessi sii jiru beekne. Har'a planningiidha, karoora baasuudha. Wanti hedduun murteessaan maali beektaa? Odeeffannoo, information, akkaataa caasaa mootummaa nu bara gaafattan waliigalatti akka caasaa ilaalee darbu hin beekamu. Keessaan walii dhagee garuu waan adda addaa waan hedduun baradhee. Karoorri amma baafnu immoo karoora eeggatu hoggaan jiru mootummaa kunuun amma nuuf tapha ijoolleeti. Dalagnee agarree jirra. Gaafa ijoollee baadiyyaa warri dhalate yoo jiraatu karaa tokko jira dhummuugaa fi darba jiru kitaaba keessatti yoo laatu kitaaba kan jira. Warra magaalaa keessatti baradhuu fi bika kaa'uu biyya jiru. Innaawaa irra deemuutiin dukkana keessa hoggaan deemu bika dhagaan jiru bakka gufuun nama dha'u dukkana keessa osoo baasii qaban ni beekan ture innaawaa keessa jiru. Isinis ni beektan gaara keessa hoggaan deemtan. Siyaasaa Itoophiyaa innaawaa keessa deemuuti amma ija duunfannee waan abaluu fi garee guyyaa dhufeenyaa jechuudha. Hedduu muuxannoo qabna. Experience is very very important. Muuxannoo guddaa qabna. Muuxannoo irratti hundoofnee karoora karoorri baasnu immoo karoorri baasnu kan duuba deemuutiin amma gariin namaa maal jedha? Ah, jallattuun sun mootummaan ta'uu Oromooti kana maalii godhanii gaafni akkas jedhu biraan dabarre amma. That was true at some point. Amma garuu sadarkaan institutionalization itti deemame. Sadarkaan hojiin hangammaa itti deemame. Sadarkaa bilchinni nama keenyaa guddaadha. Amma kuma dhiyoo yaadadha. 2018 waggaa biyya gale miiliyoonitti maaliin jiru? Qabsoon keenya boqonnaa guddaa kutaa tokko fixee jirti. Resistance politics fixee jirti. Governance politics. Siyaasaa mootummaa alagaa diiguu fixee jirti. Sadarkaa mootummaa uummataaf taatu ijaaruu governance politics seenuu qabdi. Hojiin amma hojjechaa jiru san irratti fuulli godhaa jiru. Waggoota lamaan dabre kan hin dubbadhu jenne. Isinitti dubbadhu jee malee nus dhibee. Usuun bar waa hedduu nama fayyada. Usuun ni nuse malee gaaf tokko hin ta'e gaaf tokko. Gaaf tokko. Qorachaatiin ture, dalagaatiin ture, neetwoorkii ijaaraatiin ture. Keessattuu hojii gama dippiloomaasii ture. Maaliif? Namni keenya kan baratee biyya alaa jiru qabeenya qabu xiqqaa ta'urraa karaa kan ka'e keessattuu gama dippiloomaasii xiqqaa ture, baay'ee laafa ture. Gaafa lola Tigraay yaadattanii jirta waan ta'aa ture. Kanarraa ka'uun hojii san duraan takkaa dalagee hin beekne hojii dippiloomaasii dalagee hin beeku san dura. Kanaafuu dippiloomaasii barsiiseetti mana barnootaa mareedhaa keessatti koofiyyaa dippiloomaasiidhaa kaadhee waa hedduu dalaga. Bu'aasii immoo yoo rabbi jiraachise arguu keessanii jechuudha. Hayyoota wajjin kan jette yeroon kalee ta'eetu jira kophaan jiru. Kophaan jiru. Rabbi galanni haa ta'u Oromoon hedduu qaba amma. Yeroo hundaa wanti isin godhee ta'e gaafa illee fidaa dachii Oromoo qooduu deemu tokko baaroo fa'aa hojjetu. Nama keenya kabara kana lakkaa'e immoo nama dippiloomaasii yeroo qabu high school fixee. Nam tokko nam 1200 argatan biyya guutuutti 75. Amma meeqa jira beektanii? Amma 50 60. Har'a mana kana keessa Umar namni keenya kabara ta'e digirii qabu. Dhibbaatamaa jira mana kana keessa. Kanaaf Beekumsa, hayyummaa qabaachuun namni keenya human resource keenya bal'ataa deemu kunis shakkisiisa. Human resource bal'ataa deemu jira. Wanni na yaachisu maali? Quality of that human resource. Wanni namni Mallas bade tokko tole tokko maali? Manni barnootaa ni bal'ata. Wanni bade maali? Quality isaa ni bu'e. Dabala kanaa immoo ni bu'e. Quality barnootaa na yaachisa. Scholarship, knowledge production Oromoo fooyya'aa fooyya'aa, kan Oromoo fi Itoophiyaas fooyya'aa fooyya'aa deemuu qaba. Irratti dalagamuu qaba jechuudha. Dhaamsumaan isin qabu maal seena? Maaliif deddeebi'u jira? Kitaaba akka dubbattanii fi akka barreessanii barbaada. Wanni kitaaba gurbaan reefu Oromoo osoo qaxxaa'ee barreesse kitaaba shan biraa seenaan isaa. Jaarsoliin kun waan keessa darban osoo ta'anii barreessanii kitaaba hedduu. We are oral society, uummata afoolaati. Uummata daneedhaati, uummata dubbiiti, uummata haasawaati. Maaliin zamana turu? Wanni qalbii nama raasu jiru, TikTok hin jiru, maaliin hin jiru, namni keenya taa'eeti, ibiddara taa'ee galgala mammaaksa dhaggeeffata, oduu dhaggeeffata. Amma TikTok irra taa'a, yeroo mammaaksa dhaggeeffatu hin jiru. So, waa'ee Oromoo, waa'ee seenaa keenyaa, waa'ee biyya keenyaa, waa'ee uummata keenyaa wanni goonu barraa'uu qaba. Barreessaa, waan fedhe haa taatu barreessaa. Fuula shanis haa taatu barreessaa lafaa. Abbootiin keenya gameeyyiin osoo barreessan namni laaffatti ture. Isin ijoollee laal. Bara Baabbilee irraa kaatee Itoophiyaa qaxxaamurtee Suudaan seentee, Suudaaniin Liibiyaa seentee, Liibiyaatti dararaa meeqa gartee, bishaan irra namni si dhufee biraa dhufee asii biyya manatti fuula meeqa gartee bar kitaaba meeqa bayamu. Yoo xiqqaatee xiqqaate namni ganda keessanii qabu yoo xiqqaatee xiqqaate. Balaa rakkoo adda addaa keessan akka irraa baru godha. Gumuu si dhooyta keessan dhooyta godha jechuudha. Barreessaa. Barreessaa rakkoon jiru. Barreessaa bareeduu qabu ni bareechu. Barreessaa kana. Ka biraa Oromoo akka duritti ilaalinaa. Akka duritti ilaalinaa. Har'a jallaa akkas ta'uu taatu biiritti maqaa Oromootiin jiru. Maqaa Oromootiin jiru. Waggaa maqaa Oromootiin jiru itti gaafatamummaa jiru. Wanni jaraa amma qola jirtu wal lolchiisu maqaa keenya qabatanii maqaa nu nyaattanii nu salphiftanii waan ormi nuun jedhu nu geessitanii Oromoon biyya bulchuu dandeessu fayyansa. Kun hogganoota qofa irratti gaafa jala jirtuu fi gaafa gubbaa jirtu akkaataan ati itti nama wajjin interact gootu jijjiiramuu qaba. Amma dheeraa booda har'a ormi akkan nu godhe, ormi akkan nu godhe jechaa deemuu hin dandeenyu. Jallaa keenyaatu nuus ormaas cabsu jira. Kanaaf maal godhuu qabda? Tokko jallaa diriirsuu takka diriira bakka buusu. Lammaffaa saboota wajjin akka kaleessatti haasa'uu hin ta'u. Itti gaafatamummaadhaan akka abbummaatti, akka abbaatti, akka hangafaatti ilaaluu danda'uu qabda jechuudha. Maaliif? Gosa guddaa qabda, lafa bal'aa irra jirta, dinagdee guddaa qabda. Har'a immoo ormis bitaan jiru. Kanaaf atakaaroo warra ollaa wajjin godhamu. Waa'ee fakkeenya caccabsee itti himtu. Nuti Amaarri sababa mootonni isaan keessaa bayaniin miidhaa nurraa geessaa turaniif murna siyaasaa Amaaraatii fi murna siyaasaa Oromoo, mooraa siyaasaa Oromootii fi mooraa siyaasaa Amaaraa jidduu garaagarummaa ilaalchaa bal'aa jira. Irrattis wal lollee jira. Kaleessa jira. Har'allee gara fuuldurallee wal dorgomuun, wal falmuun, ilaalchi garaagarummaan nuuf isaan jidduu dantaarra wal dhabuu waanuma jiruuf ta'u. Kijiba lama ta'e biyya kana keessatti. Tokko namni biyya kanaa hundi tokko warra siyaasaan hundi kan jedhamuunis kijiba. Seenaa jira, madaa jira. Madaa sana fayyisuu barbaachisa. Kan lammataa immoo nuufi abaluu abadan waliin jiraachuu hin dandeenyu. Si murteessa, Rabbi si wal bira si uume. Oromoo Amaara Rabbi wal bira uume malee. Minilikii miti, Mallasii miti, Jawaarii miti. Wal bira geessa. Garuu wal geessuu hin dandeenye. Yoo gamnoomne nuti, isaan yoo gamnoomne ka dabarte walii dhiifne ka dhufte bal'oo walii ilaaluu dandeenya jechuudha. Wanni hoggansa Oromoota irraa, hayyuu Oromoota irraa, dargaggeessa Oromoota irraa eegamu irra fafakkeessuu fi kijibaan wal jajuu osoo hin taane, guddatanii biyya nama hundaa taatu jaarraa kan jedhu irra ejjetanii haa ta'uu barbaachisa. Wanni ani jedhu maali? Social media irratti illee haa taatu. Dhimmoota adda addaa irratti atakaaroon amala siyaasaa Amaaraa wajjin godhamu laaffachuu qaba. Laaffachuu qaba. Gara fuuldura deemuu danda'uu qaba. Eenyu warri ammoo har'a atakaaroo kana afuuf eenyu beekta? Warri Oromoo kakaasuu barbaadu. Warra kaleessa abbaaf nuun jee hintaaleeyyii har'a jaraan hintaaleeyyii jedhanii bara har'a faannoo fi maaliif hintaaleeyyii jedhan. Ahmad Ahmad aanaa bara hintaaleessu. Miidiyaan Itoophiyaadhaa, miidiyaan Abiy waggaa 4 dura anaan hintaaleessa jetteeti jara muuza baafattee kan ji'a 3 ajjeesanii qayyanii hidhanii kaan caakka galchan. Har'a immoo Oromoo cima sabboonaa ta'aniiti isin keessa ta'anii boombii gara darbuu barbaadan. Waggaa 6 darbamte isin keessa dhokatan. Dhiira tokko kophaa dhaqee haa bahuufi. Isaan hidhachiise. Humna faannoo warra jedhaniin kana hunda caala mataas qaamaas kan hidhachiise Abiy. Gaddaafaan isaa maaliif gaafata hidhaa bahe? Ganaa wanni faannoo jedhamu waraana taatee baate. Gaafas waliin buusa bahanii Tigraay cafaqanii ganaa deemu turan. Achi ilaalee kan argatu waan deemu waan ta'u deemu. Faannoo hiiksifnaa jedhanii girgir jedhan. Facaasanii lama ammaa maali agarsiisu kana? Lakki, dura mataa namaa hiikkachiisuu barbaachisa. Wal amansiisuu barbaachisa. Dubbiin Amaaraa tuni, Oromoo tuni tapha akkasii keessan taatu. Laal. Gaafa qabsoodha. Tumsa tolfannee Oromaaraa waan jedhan tokko fudhatanii ittiin fiigan. Haalli nuti yaadne fi haalli isaan ittiin fiigan gabiraa. Booda immoo uumaa olii garagalan. Gaafa sana jaarsaleen cofaa, oleen cofaa, warra kaan wajjin taanee, aboo, dubbiin Oromoo fi Amaaraa tuni dubbiin sii gaffa goodha. Gamaa gamana walitti iyyuu barbaachisu. You know when this was? 2019. 2018, 2019 akka biyya galle. Amaara keessa nama ni jira jedhamu. Oromoo keessa nama ni jira jedhamu finnee waliin mariisaa turre. Jidduu seenee dhaabsisee hafe. Amaara buusa dura baafachuudhaaf. Eega ilaawee hoo ministeera nageenyaa jalatti bakka qondaalonni OPDOtis warri BADNs jiranitti hayyoota gamaa gamanaa finnee marii eegalle. Baruma dabreen isinitti himaa bara. Dubbiin faannoo tun hin doon. Cal godhee dhaaban. Dubbiin harkaa baatee har'a naannoo Amaaraa mootummaa federaalaa harkaa qaba jechuun dhugaa miti. Kanaaf hin shawwadamina. Lolli godhamu Amaaraa si fayyadu, Oromoo biyya san ka fayyadu maali? Walitti kijibuunis hin ta'u, garaa wal gubuunis hin ta'u. Suuta amalaa wal sossobachaa, waliin mari'achaa, waliin falmaa, haala tasgabbeessanii rakkoolee jiru yoo kan fudhatu taate malee, haalli amma jarri ittiin deemu beekaan ta'ina. Kana marii kana jiru Awurooppaa hoggaan fide booda Ameerikaan deema. Marii waa hedduu baaftu beeku. Kijiba ghost. Ijoolleen ammaa tuni waan hamaa hamaa orma irraa bara. Maal jedhan beektaa? Siyaasaan shira jedha. Dhugaan siyaasaa keessa hin jirtu jedha. Osoo akkana jedhanii amajjaatti biyya dhidhimsanii lafa jala dabarsan. No, nuti uummata dhugaa jiru, dhugaa qabna. Sharri ni beeka. Garuu sharri nama hin dalagu. Sharri namni dura dalagu badaa hojjetu malee. Kanaaf marii kanatti humna gara fuulduraa ni deebi'a. Hawaasa waan danda'e hundaan isin gargaara. Muuxannoo hawaasa biraatis akka barattan waliin isin barsiisa. Wanni guddaan maali? Wanni amma reefu ganama keessa sani. Itti dhufna taataan ganaa bar keenya bar aduu keenya amma ganaa zuuriin keenya amma dhufu jiru. Gariin bar waan asiriin biraa dabarteef jajjabu jiru. Isin keessa maali? Waan isin biraa eegi amma 30 yoo ta'e. Bal'oon isin dura jiru. Bal'oon isin dura jiraatu garuu ara sirnaan yoo barattan, naamusa yoo qabaattan, yoo wal kabajjan, yoo aadaa biyya keessa jettanii kabajjan. Ijoollee Awurooppaan fi biyyi faranjii jijjiirama hedduu keessa dabraa jirti. Siyaasa biyya kanaatis ka biyya Awurooppaa kanas madaalaa laala. Faranjiin dura akkuma rakkoo qabdu, gosa koree kana rakkoo qabdu. Faranjii malee namni tokko jiru addunyaa irratti ka biyya keetitti si fidee si qubachiisee mana sii kennee huccuu si baala si bitee paaspoora si kenna. Eega biyyi keessi ariite booda. Eegaatti jiru biyya Arabaatti jiru. Ummata keessa dhuftan kanaas waan siyaasaan takka takka warri hedduu kana inni deemee jiru kana isin tuttuqee biyya itti jirtan. Kanaafuu jarmaa hin tuqinaa hedduu. Jala ta'uu qabdu biyyi teessi ariiteetu biyyi teessi ariite biyyi sun si qabatu. So biyya kana keessatti seera biyya kanaa eegaa. Ana malee kana Awurooppaa keessa tokko tokko hin galle. Bakka baaburaa hogaa seenu fa shilingi dabaluu didda irraa bu'aa. Osoo bittatan harkuu isaa keessa galan bittana jiru kanarra galu. Nama gurraacha argan isaa. Yookaan guddina Itoophiyaa fakkaatu nama Itoophiyaa argan. We should be a good ambassador of our society. Yeah? Kanaaf wanni amma jireenya kun waan nama abdachiisu. Wanni siyaasaa hedduu haasa'uu dhiisee kan haasa'uu barbaadeef gaafa duraa beekaatti isin dallabe har'a immoo halfway wanni amma hojjetan waan nama boonsu. Kanaaf boontanii garuu mana deemanii hojjetanii ciisina. Dalagadhaa. Yoo fuutanis ijoollee keessan barsiifadhaa. Maatii keessan kabajaa. Waliin guddadhaa. Amata gadaa hoggaa dhufu heddummaattanii fuulli keessan amma fuulli baraa gaafa dura irraa dabree jira. Ooyyoo isanii jira fuulli keessan. Ashama kabajamtoota daawwattoota keenya, akkuma argaa jirtan gootichi keenya abbaan qeerroo Oromoo fi abbaan qabsoodhaa Jawaar Muhammad kitaaba isaa hin gabbu jedhu guyyaa yeroo ammaan tanatti biyyoota garaagaraa keessatti kan ibsaa jiruu fi akkuma beekamu dheengadda guyyaa kaaleettis Jarman keessa kan ta'e ibsaa turee fi har'allee akkamatti kan ibsaa jirudha. Akkas kitaabni isaa kun, kitaabni inni barreesse kun kitaaba seenaa hedduu fi wantoota garaagaraa of keessaa qabudha. Kanaaf kitaaba isaa kana eegee inni kitaaba hin gaabu jiru kana baasee bu'aa bahii qabsoo Oromoo, haala dhaloota isaatii fi iddoo dhaloota isaatii, bu'aa bahii qormaata garaagaraa, qormaata hedduu keessa dabraa ture. Kanaaf waan yeroo ammaa kanatti gaggeeffamaa jiru irratti kan barreeffamedha. Kanaaf kitaaba kana bitadhaa dubbisaa isin jenna warri bitatanii illee. Akkasumas jawween keenya abbaan qeerroodhaa bifa addaatiin yeroo ammaa kanatti mootummaa wayyaanee fonqolchee Abiyyi eegaan gubbaasee booda Abiyyi illee isaan afaan garagaluudhaan lammaallee qaba dhabamsiisaa illee dhabamsuuf yaalii garaagaraa gaggeessaa ture. Asii hundumaafuu abbaan qeerroo deebi'ee Jawhara wajjin Itoophiyaa fi Oromiyaan ni bilisoomti. Jawween abbaa biyyaa, I love you, Jawwee.